Galanni isaa kan kee na quuqa amma amma. Akkamittan dagadhaa maaloo jecha kee sana asaasa wallaalummaa. Abjuu koo abdii muree bala wallaalee utuun gaaffii gaaffiin deebisuu. Ani maqaan koo Museedha. Naannoo kan jiraatan qabalee duuba. Hojjaa Waaqayyo naa godhe guddaadha. Inni ammas dabalee haa ulfaatu. Waggaa 2f ani dhukkubsadhe, akka na buta, dhagna kana keessa na buta. Hin beekne, hin badaa, hin deebi'a. Mana yaalaa dhaqinaan jedhu hiriyoonni, hin naqu. Maaliifan dhaqaa, bakka waaqumaan qaba, guyyuma eega malee na gadhiiste wantumaan deema. Amma gaafa kaanii otuman jedhu wanni konfiraansii ture. Gaafa konfiraansiin kun turuun ka'ee dhufe, gaafan dhufu namni mee dhibee gara garaa qabdanii ariifadhaa koottaa, mee fayyinni Waaqayyoo dhufeera jennaan, ani kun immoo inni amma har'aa ammaa kiyya gaa darbuun qaba jedhetan as ba'ee, namoota baay'ee isaa otoo tuttuqaa jiranuu dhufanii maal taate jennaan, ani kunoo asumaan kaasee na dhibamaa, na dhukkuba, na hadooda, kiyya natti hin fakkaatu jennaan, fayyaa fi bara baraan sitti hin deebi'u naan jedhanii, dhugaadhaa, eddasii naan fayyee. Nattis hin deebine, asuma iyyuu hin taane, achi bakka teessuma kootti gaafan deebi'u nan fayyee. Mee isa nama fayyisu daqiiqaatti beellama malee nama waamee tasuma kaasee ba'aa waggaa 2n namarraa buusu Gooftaa Yesuus Kiristoosiif hundi keenya ol kaanee harka keenya sanni nuu laate isa fayyaa kana walitti buufne. Hunda keessa walitti buusaa. Ulfina kennaa Waaqayyoof. Waggaa 2 fi miilli keessan kun isin dhukkubaa ture jechuudha. Waggaa 2 fi bakka na dhukkubaa, hin badaa. Akkanani ogeessas hin dhaqanne, akkanin mana Waaqayyoos baay'ee barbaaduu hin dhanne, natti fayyadamuu barbaade. Qancaroo wayii natti fakkaate, bilxii. Erga gaafa isaan asitti isinii kadhataniitii amma har'aatti nagaadha. Ani nagaa kooti, Waaqayyo isa nagaa naa kennee fayyaa na godheef ulfinni, galanni, ililleen bara baraan isaa ta'a. Irra deebi'aa Gooftaa galateeffadhaatii. Itti aansuudhaaf immoo inni lammaffaa immoo asumatti mee imnati zayitii naa kennaa jedheen ka'een fudhadhe, nan barbaadee mana keessaan fixadhe. Maaliifiin namoonni baay'een hin beeknu, amma dhugaadha. Gatiin isaas gadi bu'aa waan ta'eef badaas itti fayyadamuu hin dandeenye. Garuu itti fayyadameeran, Waaqayyoo beeka. Amma manaan dhabe imnatii kana dheen dhufeen agalgalatumas keessaa gaafadhe. Mucaa obboleessi koo tokko jira. Qoy hin jiru kasaatii miti, galgala kottu godhan. Galgala isaa dhufnaan torbeedhaan Waaqayyo alfaatu nan argadhe. Dhiiga Yesuus, maqaa Yesuustu irra jira. Amma gaafaan ka'ee bitadhee galu otoon manaa qabu mucaan isaa 5 keessatti utaaltee uuu jedhe. Ban ijoollee maal, inni uraa cabsee seene immoo maali kuni, Waaqayyo immoo jiraata. Kan yaaddiin irra maal jedhee kadhanne. Hin kadhanne malee nan kadhadhaani ati sossobe anatti kenninaan didde. Achi kennaan didde. Obbo maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhiigni Yesuus inni asirra jiru. Ani kanan wanni jedhe amma gab jedhe jedheetan afaanuma xap godhe. Gab jennaan gab jedhe. Dhugaa Yesuus. Gooftaa galateeffadhaafi. Amma gaa gab jennaanaan ay kan kana darbe hin jiru jedheen, fannoo Yesuus kun jedheen dibee dibadheetan annan tsalliyadha. Ati sossobimee ati raffisi bakkaan ga'e jennaan, isheen fuutee bakkaan geesse innaan tsalliyadhee Waaqa koo dubbadadhee ka'ee ol jedhu jennaan daaraa hin jiru. Rafteetti. Erga zayiticha dibdanii kadhattanii fi nagaa taate. Amma har'aattuu nagaadha. Waaqayyo ni nagaa nagaa kennu. Gooftaa Yesuus Kiristoos inni bitaa mirgaan karaa malee karaatti hin beekne dhufee iddoo sanatti atattamaan nagaa buusu. Mee ilillee harka keenya walitti buufnee. Irra deebi'aa Gooftaa galateeffadhaafi. Na ulfaatu isa sadaffaadha immoo mana Waaqayyoo namni ijaaree ansaa immoo Waaqayyotu ijaaraa jedhu raajii of kalaa yeroo hundaa. In ijaarra, maaliif yaa'u namoonni baay'een na beeku, ani gimbanyaadha. Maali yoo ijaarre dhuguma immoo Waaqayyo namarra akka ijaaru hin beeknu malee sirriidha. Gargaarsa Waaqaan malee manni hin ijaaramu. Amma mata dureedhuman kaadha. Maaliif na kaachisus hin beeku. Yoo qabaadhee soon dhabe sun na kaachisa. Garuu yoon gadi ba'een 6000, 7000 nan hojjedha. Daldaalaadhas, mana nan kireessa, lafa nan gurgura, gimbiis nan hojjedha. Waaqayyo immoo inni nasitti hojjedhu immoo darbee kan koo hojjeta. Beekni kan koo hojjetu immoo kan keessan isin hojjeta. Harka walitti buusaatii Waaqayyo. Sirraa dhuftanii gochaa Waaqayyo lafa kanatti isiniif godhe dhugaa ba'aa. Maqaan koo Caaltuun jedhama. Meettarraa inni dhufe. Yeroo darbe obboleettiin koo biyya Saudi Arabiyaa deemteetu eega deemte yeroo tokko qofa bilbilte, eega bilbiltee booda immoo rakkina amaa keessa akka jirturree natti himte. Achi biiroo sana dhaqee gaafan gaafadhu homaa falanaan kennine, homaa nan baqa deebinaa kennuu didan. Ishiin immoo yeroo uma tokko WiFi hidhaniifi natti dubbatte. Sana booda baqa hanga natti dubbachuu dadhabdu geessee utuma akkanatti cinqamnu WiFi irraa cufanii, sanaa booda barandaarraa akka jirtu, nyaata akka hin arganne, dhukkubaa akka jirullee natti himte. Achi biiroo dhaqee bakka homaayyuu fala dhabee waan hin godhu dhabnaanin isaanillee amma himachuu dirasii ga'ee, guyyaa Jimaataa torbee darbee waldaa kana dhufee tanan sagantaan eega dhumatee booda biiroo dhaqee, biiroo sanatti nama Waaqayyooti, "Maaloo, cinqatii akka kana irraan jira, maaloo naa kadhadhaa obboleettii kootiif," jedhee amantiidhumaan innis bakka isaanis naa kadhatanii, achi bakka dhuga baatuu taatu hin dawwalti, rakkoon qabu hin baati, kana keessa Waaqayyoon baasa jedhanii naa kadhatanii, Sanbata torbee har'aa immoo dhufe. Gaafan dhufu kadhatuma keessa otoo jiranuu silkii gammachuu dhageessu amantiidhumaan "Hello, hin dhaga'amu" jedhaa jennaan, amantiidhumaan ol ka'eetaniin sagalee ishii waan hin dhabee cinqamaa jiruu fi ol ka'eetumaniin akkas jedhee, achi Sanbata san galgala galee akka haalli mijatee fi akka haalli bakka isa keessaa xiqqoo fala argatee fi Sanbatuma san galgala dawwaltee, an akka as deebituuf hin tikkeettiin asii achi haa hojjetamu, bakka lubbuu ishiitiin akka deebitu dheen kana yaalaa jira. "Dhiisi, natti fooyya'ee, nan hojjedha, fayyee," naan jettee natti dubbatte. Saba Waaqayyoo, Waaqayyoon naa galate. Gooftaa isa fageenyi lafaan daangessineef anaaf galata dhiyeessaa. Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Tolee, maqaan kee eenyu? Eessarraa dhuftee? Gochaa Waaqayyo lafa kanatti siif godhe dhugaa bahi. Maqaan koo Boontuun jedhama. Asumadha. Kan Waaqayyo na godhe, Jimaata guyyaa guutuu na dhukkubaa oole. Na dhukkubaa oolee, galgalaa akkasumatti na dhukkubaa oolee, Qidaamee torbee har'aa akkasumatti ciisaa oolee, Sanbata ciisaan oolee, Sanyoo ciisaan oolee, Maasenyoo mana ogeessaan deeme. Mana ogeessaa deemee ilaalamee na sukkuumtee homaa fayyinee, Roobii dhufes. Roobii dhufee kadhachaa turanii achiin taa'aa ture. Yeroo isaan kadhatan baay'ee dafqa baay'ee narra citaa ture. Dafqi. Achiin akkas ba'aa jennaan akkas ba'anii asin dhaabbadhee dhaabbachuu dadhaban, akkas dhaabbadhee akkas gadi jedhee dhaabbachuu fuulduratti baay'ee kadhatanii achiin baay'een dafqee ture. Baay'een dafqe, danda'ee hin deemu ture bakka. Otoo akkasitti na dhukkubu dhufe danda'ee sirbu dutti kolfan hojjetu ture. Achiin Dhukkubichi yeroo hammamiitiif sirra ture? Maal maal si godhe? Jimaata galgala kamsii na qabe, Jimaata guyyaa guutuu na dhukkubaa oole. Jimaata guyyaa guutuu, halkan guutuu na dhukkubaa oole. Maal maal immoo si godhe? Mataa koo danda'ee ol hin qabadhu, luka gosa kana danda'ee ol hin fuudhu, mataa gosa kana danda'ee ol hin jedhu, bakka siruma danda'ees hin deemu ture. Achi Roobii dhufee as dhaabbadhee innaa isaan dhufanii akkas dugda koo qabatan, dugdi koo baqa waan natti ulfaatu xiqqoo narraa gadi bu'e bakka. Dafqi baay'ee narra cite, uffata koo baay'ee dhufu, uffanni koo akkasitti guggadhee ture, baay'ee dafqaan akkas tortoraa ture jechaadha. Achi kadhatanii erga deebi'aniin booddeen bahee achi taa'ee ka'ee, dura kan hin danda'e hin deemne ala bahee nan deemamoo deemuu danda'e jedhee baankiin deemanii deemee, isan kan hin deemne guyyaa Qidaam Jimaataa kaasee kan hin deemne, manaayyuu bahuu hin dandeenye, ciisaan ol baankii deemee nagadadhee mana galee isan hojjechuu hin dandeenye hojjechuu jalqabee, mataan koos inni gaafsan na dhukkubu na dhiise. Ammas deebi'ee immoo. Erga gaafa isaan sinii kadhataniitii ammarraatti nagaadha. Ammas immoo dheengadda gaafa Jimaataa dhufe achi taa'ee, warri dhukkubsatan jennaan harka baasinnaa harka baasee, si'a sadii hafuura baasii yeroo jedhan, si'a sadii hafuura baasee, inni na dhukkubu na dhiise, lutti koo inni deemuu dadhabes na dhiise, fayyaan ta'e. Baay'ee na dhukkubaa ture. Kana koo keessa na dhukkubaa ture. Dhufee as dhaabbadhee warra dhukkubsatootaa jennaan na dhukkubaa jira iddoo akkasii jedhee isaanitti madhee naa kadhatan. Yeroo sana fincaa'uu hin danda'u, baay'ee na dhukkubaan. Achi baay'ee otoo na dhukkubuu dhufee achi mana qorichaan deeme, faarmaasii deeme. Faarmaasii deemee achi maal naan qoricha naa kennite, lakki birrii hin baasu jedhee, lakki birrii hin baasu jedhee, niitiin qoricha kana fudhadhu jennaan, lakki qoricha kana manaa qabadhee birrii koo san niitii sanatti kenne, deebifadheen kiisii godhadhee, boru Jimaata dhamti waldaa deemuun qabadheen birrii koo fudhadhee manatti galee Jimaata dhufe. Jimaata dhufee Jimaata sana isaadhaan kadhachaa jiru, na dhukkuban jedheen, garaa na dhukkubadhee itti madhee, isaan naa kadhatanii fincaan kan fincaa'uu hin dandeenye, sirumaa danda'ee taa'ee fincaa'uu na sodaadha, fincaa'uudhaaf gad taa'e. Achiin asiin galee, akkana asii galee fincaan na qabe, shurraayii baafadhee shitti beeti deeme, fincaan naan jedhu quccuma eenyu ta'a nan dhukkubne, ergasiis dhukkubnis narraa bade. Ammas immoo lammaffaa abbaa manaa kootu ilkaan isaa dhukkubaa ture. Baay'ee dhiitee ilkaan isaa. Baay'ee dhiita'ee ture, maaksii godhatee deemaa jira. Achiin otoo inni ciisaa yeroo otoo inni hin argiin rafaa jira. Maqaa Yesuusiin dhiitoon kun irraa haa galu jedhee hidhii kana kanas dibe. Guyyaa tokko jidduutti kan hin dibe Maaksenyoo dibe, roobisaa suni irraa galaa dhufe, roobisaa sun dhiitoo isaa hundumti irraa badee. Galateeffadhaa fi Gooftaa harka keessaa walitti buusaati. Nooraa, Waaqayyo sinaa eebbisu.